نغافي جال اللي واقعيو سني فابايتو ما تيميتي شانال هكام جرتو نغافا ياكي سني النغاغو تيغره تا واقعيو سني سلافا فبكا جرتني تاكا نغاغو دا قبدنا بدين قبا اتو غرو ايغا بدين توري amma mudee biyo dhufe rajechuudha dhuguma dubbachuudha fi komanti tokko tokko kan babaraysa taani nana argana dhufa notification isaai garu hinu mayyaala dhufuun dandeenye jechuudha haa ta'u garu warra deebiyee dhufee jira jechuudha innis viidiyoon masinii fi irratti rekordi gochaan jira jechuudha viidiyoon kun qaata kan waraabame yoo xiqqaate garajjii afur yoo dhiite jechuudha kanaaf gaaffii baay'ee na biraa qabdu garuu waa'ee viidiyoo kanaa qofarratti naasaa gaaffii keessaniif immoo kanuma keessaa deebii argattuu dandeessu jedhee tayyaada jechuudha egaa akkuma viidiyoo kanarratti argitanii ani jechuudha ani wanta namni ittiin laayikii argachuudhaaf sabiskiraayibii argachuudhaaf zim jedhee waanuma arge funaaniitu namatti dhiyeessuu miti jechuudha waanan ofii kootii fayyadamee argee na fayyade isiniinis fayyaduu danda'a ilaalaa jedheetanii isiniif gadhiisaa ture jechuudha ammallee borullee waan na fayyadeera isiniinis fayyaduu danda'a jedhee waanan yaadu qofa isinii dhiyeessa malee argee dhumaaf har'as boruus waanuma miidiyaa kan biraa irratti argeen isiniif dhiyeessa miti jechuudha. Egaa akkuma argitanii waa'ee qibaatii bunaa baay'ee odeeffamaa turuusaa egaa hin beektu tureera. Ani garuu itti fayyadamee hin beekun ture garuu mokkoruuf jedheetanu yoo xiqqaate gara ji'a afurii olii jechuudha. Dhugaa viidiyoon kun kan inni waraabame jechuudha. Kanaafi waraabee qibaatii isaallee fiixee jechuudha. Lammaffaa kan biraa dheengadde hojjette jechuudha. Asuma dhugaa kan waan argu jechuudha. Innaa dhuguma dubbachuuf yoo ta'e anaan jechuudha qibaatiin bunaa kun baay'ee na fayyadeera jechuudha. Baay'ee namatti tola. Mataa rifeensi kiyyaa akka duraa yeroo tokko tokko darbee hin bubuqqaa ture garuu sanarraa na hambiseera jechuudha. Rifeensi kiyya baay'ee hin buqqa'u hin gurraachisee jijjiirama hin qabaa jechuudha naaf ta'eera naaf qibaatiin kun kanaafiyyuu isinis mee itti fayyadamaatii ilaalaa zayitii dhumaa noormaalii kan rifeessaa jechuudha abidda jala qabbaneessitanii ho'iseetan erga inni xinnooshii ho'ee jira miti akka dafuufaa ganni ta'eenu kananii buna itti naqee gizii akka inni dafuu ta'e immoo irraa baasee qabbaneessee calalee tanuu itti fayyadamee jechuudha. Kanaafi waanuma salphaa tokko jechuudha hojii isaa bunni mana kam keessattuu biyya alaa keessas kan jirtan Itoophiyaa keessas kan jirtanii bakkuma feeyyoote bunni hin dhibu jechuudha biyya ambaa keessallee kan jirtan egaa daakuusaa hin jira waan ta'eefi xiqqoodhuma shan amma xiqqoon hojjedhe kun baay'ee xiqqoo ture garuu qibaatii kan biraa waliin dabaleeta fayyadamaan ture amma samiidhana garuu viidiyoo isaa waraabne. Qoduma kanattiin hojjedhe garuu itti guute sana hojjedhe jechuudha maxibashuma argaa jirtan kana guutuu isaan hojjedhe jechuudha waan na fayyadeefi kanaafiyyuu rifeensi keessan akkan bubuqqaan akkasumas immoo akka sirritti kalariisaa gurraacha ta'uufi nama gargaara jechuudha kanaafiyyuu zayitii bunaa kanatti fayyadamaa anaan na fayyadeera jechuudha. Gaaffin asirratti tokko dheengada kan koomantii goote mucamoo jirti naaf yabbachuu didee akkamiin akka rifeensi koo naaf yabbatu kan jedhu gaaffii deebistee gaaffii na gaafattee turte jechuudha. Kanaaf egaa rifeensi akka yabbatu kan godhu inni jiru yoo seeraan kunuunfamee inni jalaa biqilu guddachaa deemaa jechuudha. Gabaabumatti rifeensa keenyaa akka inni bubuqqaaneef eeggachuu jechuudha. Malee yoo eeggannoon goonee fi buqqaa deemaa hin haphata jechuudha. Kanaaf iyyuu walumaa galatti gabaabumatti rifeensi keenya akka nu jalaatiin bubuqqaanee fi qibaatiin kun na gargaareera jechuudha. Dabalatammoo kan biraallee roosmarii qibaatee jechuudha. Roosmarii yookaan sigaa maxibashaa kan jedhamu innillee rifeensi kiyya akka hin buqqaane na gargaareera jechuudha.
كنافيو غباب متي زيتيني بناكوني رفيس نما كان ببقاني في اكاني كلا دي غرو اچ كباتوف نما غرغار انكوف كناف نغرغار را فايدا سا كنا هرغي راجچول كناف مي اسني ستي فيا دماتي لا لا سنين جدا فيا نغاتا.